Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokkoon Ameen. Maatii Waaqayyoo kan taatan ijoolleen Ortodoksii Tawaahidoo hundumti keessan iddoo jirtanitti nageenyii fi eegumsi Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Akka eeyyama Waaqayyootti guyyaa har'aa maqaalee Gooftaa fi Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos kan ta'an keessaa isa tokko kan ta'e Ilma Namaa kan jedhu ni ilaalla. Kutaa isa darbe keessatti Kiristoos Ilma Waaqayyoo ta'uusaa, Ilma Waaqayyoo jedhamee waamamuu isaa, dhugumatti immoo inni Ilma Waaqayyoo ta'uu isaatti Abbaa fi Hafuura Qulqulluu wajjiniin aangoo tokkoon walqixa ta'ee jiraachaa kan ture. Ilmi Waaqayyoo kun immoo eeyyama isaatiin nu fayyisuudhaaf nama ta'ee akka mul'ate. Kanarraa ka'uudhaan Qulqulluun Gabri'eel Ilma Waaqayyoo jedhee akka waame. Achiin booda immoo duuka bu'oota keessaa Qulqulluun Phexros Hafuura Qulqulluudhaan guutame ati Kiristoos Ilma Waaqayyoo jiraataatii jedhee Wangeela Qulqulluu Maatiyos boqonnaa 16 irratti akka ragaa ta'e kanaan dura kutaa isa darbe keessatti ilaalleerra. Maqaalee Gooftaa fi Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos barachaa jirra. Maqaan inni kan biraan immoo Ilma Namaa jedhamee ni waamama. Ilma Namaa maaliif jedhame kan jedhu kana iddoo kamitti Ilma Namaa jedhamee waamame? Kiristoos ofii isaatiin immoo Ilma Namaa jedhee maqaa kana dubbateera. Kana kitaaba qulqulluu bu'uura gochuudhaan Gooftaan keenya Fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos Ilma Namaa jedhamee akka waamame, Ilma Namaa jedhamuu isaatiin immoo nuti bu'aa maalii akka arganne kitaaba qulqulluu bu'uura gochuudhaan ni ilaalla. Isa barannu kana, isa dhageenyu kana qalbeeffachuu, hubachuu akka dandeenyu, akkasumas immoo kiristaanummaan jireenya waan ta'eef ittiin jiraachuu akka dandeenyu Hafuurri Qulqulluun hunda keenya nu gargaaru. Egaa Ilma Waaqayyoo kan jedhame Gooftaan keenya Fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos Ilmi Waaqayyoo Ilma Namaa ta'ee mul'ateera. Ilmi Abbaa Ilma Maaramii ta'eera jennee ni amanna. Kana jechuun maal jechuudha? Gooftaan keenya Fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos gonka Waaqayyoodha, gonka immoo nama. Kana kan ta'e tawaahidoodhaan akka ta'e ni amanna. Manni amantaa keenya Ortodoks Tawaahidoo kan jedhamtu maqaan ishee Tawaahidoo jettu kun kan mul'istu Gooftaan keenya Fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos Ilma Abbaa Ilma Maaramii gonka Waaqayyoodha, gonka namadha kan jedhu waloomaan tawaahidoodhaan isa kana kan ibsudha jechuudha. Kanaaf ani amantaan koo Ortodoks Tawaahidoodha yeroo jennu akkana jennee waa'ee amantaa keenya yeroo dubbannu maal jechaa jirra? Ani Yesuus Kiristoos Ilma Waaqayyoo akka ta'e nan amana. Ilmi Waaqayyoo immoo dubree qulqulleettii Maaramii foon ishee irraa foon, lubbuu ishee irraa lubbuu, dhiiga ishee irraa dhiiga hirmaatee nama ta'ee Ilma Namaa ta'ee akka mul'ate nan amana. Kiristoos Ilma Waaqayyoo Ilma Namaa akka ta'e nan amana jechaa jirra. Tawaahidoon kan ibsu isa kana waan ta'eef jechuudha. Kanaaf Gooftaan keenya Fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos inni Ilma Namaa ta'uusaa dubbateera. Ilma Namaa akka ta'e immoo maqaa kanaan wangeela keessatti yeroo hedduu waamameera. Kanarratti hundaa'uudhaan manni kiristaanaa keenya Ortodoks Tawaahidoon Yesuus Kiristoos Ilma Waaqayyoodha jettee ni waamti. Yesuus Kiristoos Ilma Namaati jettees ni waamti jechuudha. Ilma Namaati, fira keenya ta'eera, nama ta'ee mul'ateera. Kanaaf Ilma Namaa jedhamee waamameera jennee akkaataa kanaan ni amanna jechuudha. Isa kana bu'uura goonee seenaa kana kan ilaallu Wangeela Qulqulluu Maarqos boqonnaa 2:1-5 jecha barreeffamee jiru ni ilaalla. Wangeela Qulqulluu Maarqos boqonnaa 2 irratti Gooftaan keenya Fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos Ilma Namaa ta'uu isaa Wangeela Qulqulluu Maarqos boqonnaa 2:5 irratti seenaa barreeffame bu'uura gochuudhaan caqasa kan biraallee kaasneet ni ilaalla. Mee Wangeela Qulqulluu Maarqos boqonnaa 2:5 irratti jecha galmaa'ee jiru kana haa hubannu. Akkas jedha. Yaa ilma koo cubbuun kee siif dhiifameera ittiin jedhe. Achis barreessitoonni ta'anii turan. Laphee isaanii keessattis yaadaan kun akkamitti arrabsoo akkasii dubbataa? Waaqayyoo tokkicha malees eenyutu cubbuu namaa dhiisuu danda'a jedhan. Gooftaan keenya Iyyesuus akkanatti akka yaadan hafuura isaatiin beekee akkas isaaniin jedhe. Laphee keessanitti waan akkasii maaliif yaadduu? Nama naafaa kanaan cubbuun kee siif haqameera jechuu fi yookiin ka'i siree kee baadhuu deemi jechuurra isa kamtu salphata? Haa ta'u malee Ilma Namaatiif
biyya lafaa irratti dhiifama cubbuu akka kennuuf aangoon akka qabu akka beektan jedhee gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos dubbateera. Wangeela kana keessatti maal hubannaa? Waanuma muraasan isinitti hima. Inni jalqabaa gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos ilma waaqayyoo ta'ee osoo jiru ilma namaa ta'ee akka mul'ate ni ilaalla. Akkamittiin kana hubannaa? Namoonni tokko maatii isaanii keessaa kan ta'e mucaan tokko naafaa ta'eetiin dhukkubsateet siree irratti baatanii gara Kiristoos fidanii dhufan. Gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos mana keessatti barsiisaa osoo jiru mucaa naafaa ta'e kana namoonni sun baatanii sireedhaa baatanii dhufan. Erga dhufanii booda gara Kiristoos gahaniitiin gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos nama dhukkubsate kana ilaalee akkas jedheen cubbuun kee siif haqameeraa jedhee dubbate. Yeroo kana barreessitoota kan jedhaman tsaafochinna fariisaawiyaan kan jedhaman warra fariisota kan ta'an barreessitoota kan ta'an saaduqoota kan ta'an Kiristoos duuka deemaa kan turan gaaffii gaafachuudhaaf isa qoruudhaaf Kiristoos duuka deemaa kan turan barreessitoonni isa wajjiniin turan. Yeroo kana akkas jedhanii yaadan namni kun barsiisaan kun akkamittiin arrabsoo akkanaa dubbachuu danda'e? Waaqa tokkicha malee cubbuu haquu kan danda'u eenyudha jedhaniit yaadan. Hubadhaa maatii Waaqayyoo. Eeyyan dhugaadha cubbuu haquu kan danda'u Waaqayyoodha. Kiristoos Waaqa waan ta'eef isaan immoo waaqummaa isaa waan hin beekneef waaqummaa isaa waan hin hubanneef jecha kana yaadaniiru laphee isaanii keessatti. Kiristoos namni waan dubbate qofa osoo hin ta'in waan inni yaadellee beekuu waan danda'uuf Waaqa waan ta'eef isa keessa keenya keessatti yaadne sana beekuu waan danda'uuf gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos yaada isaanii beekee akkas jedhee dubbate. Nama kanaa fedhe cubbuun kee haqameera jechuu fi ka'iitii siree kee baadhuu deemi jechuu isa kamtu salphataa jedhee erga dubbate booda ilma namaatiif jedhe. Inni guddaan asirratti ilma namaatiif biyya lafaa irratti dhiifama cubbuu akka kennu aangoo akka qabu beekaa jedheen. Ilma namaa kan jedhame Kiristoos cubbuu namoota hundaa gateettii isaa irratti baateet namoota bilisa baasuudhaaf nama ta'ee kan mul'ate. Ilma Waaqayyoo ta'ee osoo jiru aangoo sana osoo hin gadhiisin gonka ilma Waaqayyoo ta'ee gonka immoo ilma namaa ta'ee waan mul'ateef ilma Waaqayyoo kan ta'e akkasumas immoo tawaayidoodhaan ilma namaa ta'ee kan mul'ate gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos biyya lafaa kanarratti cubbuu haquu akka danda'u kanarratti immoo aangoo akka qabu fariisotatti himeera. Isaan garuu hubachuu hin dandeenye jechuudha. Hubachuu hin dandeenye. Kanaafidha inni ilma Waaqayyooti jennee kan dubbannu. Wangeela qulqulluu Yohaannis boqonnaa 1:52 irratti gooftaan keenya akkas jedheera. Dhuguma dhugumaan isiniin jedha. Kanaan booddee samiiwwan yommuu banaman ergamootni Waaqayyoos gara ilma namaatti yommuu gadi bu'anii fi ol ba'an ni argitu isaaniin jedhee jedha. Naatnaa'el gara Kiristoos erga dhufee booda gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos duuka bootaaf yeroo dubbatu maal jedhee samiiwwan yommuu banamanii jedhe. Samiiwwan yommuu banaman ergamootni Waaqayyoos gara ilma namaatti ilma namaa kan jedhame Kiristoosidha. Ofii isaa yeroo waamu Kiristoos maal jedhee ani ilma namaati jedhee dubbateera. Kanaaf manni kiristaanaa keenya Kiristoos ilma Waaqayyoo gonka immoo ilma namaa ta'ee mul'ateera jettee akkaataa kanaan ni barsiisti jechuudha. Akkaataa kanaan ni barsiisti. Ilmi namaa kun murteessaadha. Ilmi namaa kun aangoo kan qabudha cubbuu haquudhaaf. Ilmi namaa kun abbaa murtii akka ta'e kitaabni qulqulluun iddoo hedduu irratti ni dubbata. Kanaaf gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos Yesuus akkuma jedhame Kiristoos akkuma jedhame fayyisaa addunyaa jennee akka waamnu Amaanu'eel jennee akka waamnu ilma Waaqayyoo jennee akka waamnu akkasumas immoo gonka nama ta'ee waan mul'ateef ilma namaa jennee ni waamna jechuudha. Isa kana beeknee cubbuun keenya nuuf haqamee mootummaa isaa dhaaluu akka dandeenyu Waaqayyo gooftaan hunda keenya nu gargaaru nagaadhaan jiraadha.